barbaaddeeti. Ani dhiiraa miti, qarshii kana yoo sirraa fudhachuu baadhe ani dhiiraa miti. Yookaan anatu jiraata yookaan immoo siitu jiraata. Hello, hello, ashamaa, ashamaa, jaalatamtoota hordoftoota Didaa Tube. Har'a wanta ittiin bohaartan isin bira fidee dhufe piraankii kutaa 8ffaatiin isin bira gaheetan jira. Piraankiin har'a dhugaa dhugaan isin jedha, baay'ee ittiin bohaartanii baay'ee ittiin gammaddan jedhee nan ilaala. Har'a kaa haadha manaa kiyya rifachiisuu barbaade. Diidaa, maaliif haadha manaa kee akkatti rifachiista? Argaa kee warri naan jettan dhiifama naa godhaa har'a. Dhiifama naa godhaa. Durseetan dhiifama isin gaafadha waan ta'eef. Piraankiin har'aa ani hiriyaa kiyya tokko bira bilbilee ta'u jechuudha. Maaliif birrii yeroo dabartise si liqeesse san maaliif naa kennuu didde jedhee ta'u ru'aan kaasa. Eecha baagee jirta yookaan anatu addunyaa kanarra jiraata yookaan si jiraate jedhee ta'u jechuudha. Waraanaan udduu kee si waraana jedhee ta'u, shimalaan kottee kee si cabsa jedhee ta'u itti iyya. Piraankiin kun akka ittiin bohaartan abdiin qaba ijoollee. Kanaafuu baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Mee subscribe godhaa, like godhaa, namoota biraatiif immoo share godhaa. Oromoowwan kun jajjabeessan isin jedha. Mee kara piraankii kutaa 8ffaatti dabarra kaa. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Akkuma na jaalatan nu jaalatan jechuudha. Tole kaa, kara piraankitti haa dabarru. Nagaan naa jedhaa. Akkuma beekamu kaa isheen amma kaardii bitachuudhaaf jechuudha. Kara suuqii deemtee jirti. Haga ishiin dhuftutti kaameeraa kiyya nan sirreessaa. Na eegaa kaa. Kabajamtoota Didaa Tube, isheen amma kaardii bitachuudhaaf jechuudha dhufaa jirti fixxee. Amma karaa irratti argitan jira yoo ilaalu, mee isin hunduu jechuudha bakkuma jirtanitti qalbiidhaan callisaa ilaalaa viidiyoo kan haga dhumaatti. Annan bilbilaa amma as jechuudha. Dhufaa jirti. Hello. Kabajamoo, akkam nagaa jirta? Jarra galannaa ga'u, akkam boo? Fayyaan jira, akkam? Qarshii kiyya yeroo dabarte sitti kennee miti? Rakkoo qarshii kiyyaa si liqeesseera, akka seeratti si liqeesseera, rakkoo kee baatee jirta. Kanaafuu qarshii kiyya yeroo dabarte sitti kenne, qarshii kiyya amma naa kennuu qabda, si galee? Ammaaf hin qabu. Maal jechuu barbaaddeeti? Ha? Akkamitti akka naan jetta gurbaayoo? Qarshii kana hin dhalta, qarshii kana dhaltee too naa kennita qanii 2 qanii 3 keessatti jechuudha. Ha? Maal jechuu barbaaddeeti? Ani dhiiraa miti, qarshii kana yoo sirraa fudhachuu baadhe ani dhiiraa miti. Yookaan anatu jiraata yookaan immoo siitu jiraata. Waraanaan udduu kee si waraana. Dumbulloo dumbo. Qoy qoy, ati callis, taa'i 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 taa'i. Yookaan anatu jiraata yookaan siitu jira, sii galee? Shimalaana kottee kee si caccabsa. Nan beektu ani, sii galee? Yeroo dabarte akkana naan jettee ati. Ati narraa callisee achi taa'i ta'ee. Suuta jedhi gaa. Callisaan narraa koo ofii kee afuu haala jira. Laal laal, dhaggeeffadhu. Bakkuma jirtu tan dhufeetoo jechuudha, si qala, sii galee? Nan beektu Didaan eenyu akka ta'e. Wayini. Ani akkamta akkanaan jedha, qoy. Qoy. Akkam qarshii hiriyaa kiyya yeroo dabarte 10,000 moo akkana kenneef jechuudha. Deebi'ee qarshii hin qabu naan jedha. Qoy, gaamuma akka xaartare, qoy, daftee naariini. Maal taate, qoy, maa inni? Qoy qoy, ati narraa ta'e baay'ee ofitti taatee jira. Ani dhiiraa miti immoo, ani dhiiraa miti mucaa kana jechuudha. Ati birrii hin qabneen qoha yoom kenniteefati? Yeroo dabartan kenneef ani qarshii, ani sitti himne, namni haatti kenna jalaa dhukkubee dheetoo qarshii na wanni jedhee, amma immoo nama wayii gaafannaan qarshii wayii argatee jira irraa fudhadhuu naan jedhe. Amma isa gaafannaan qarshii takka hin qabu. Minaalbaati yoo ta'e yoon ji'a 2 ji'a 3n booda si kenna naan jedha. Bakka Akkamitti akka naan jedha. Bakka amma maarree. Ara qoy baay'ee ofitti aaretan jira qoy irra jira. Qoy egaa bakka maaloo eecha deemta? Maaltu Ani dhiiraa miti, ani dhiiraa miti, rabbi kinoo. Ani dhiiraa miti. Isa udduu isaa yoo isa waraanne jechuudha. Kotteedhaan caccabsee shibaa isa godhaan. Birrii meeqaan waan akkatti kennite? Birrii 10,000. Birriin cufadha qoy mee maali? Birrii 10,000. Qoy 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 barii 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 qoy. Qoy maaloo qoy eecha deemtaa? Barri sii banu eecha deemtaati? Wayinii didhaa wayinii didhaa. Gubadhee nan jiraani qoy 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 gubadhee nan jira. Amma bee qoy gaa. Akkamitti qarshii kiyya narra wanni godhaan? Bakka gaa qoy mee maali? Qoy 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 narra wanni hin jeeni qoy ofii kiyyaa afaan gubadhee ofii kiyyaa bu'i. Maaloo na cinqitee bee maaloo akkaan godhin gaa maali inni akkatti si aarsu birrii 10,000 gee gaa. Birrii 10,000 ani dumbulloota akka harkaan qabu ofii kiyyaa afaan akka inni natti boo'ee too qarshii 10 qarshii 10,000 narraa fudhate natti boo'ee too miskiina ta'ee too narraa fudhatee too akkamitti deebi'ee too akka naan jedha. Wayinee didhaa wayinee wayinee didhaa. Qoy gaati bee amma taragaagga'i mee qoy. Ani jechuudha lafti tun amma callaa amma dukkana ta'e miti ganama urataan jechuudha bakka inni jirutti dhaqee too jechuudha. Maaloo qo'ati yoo Kottee isaa caccabsee too isa. Mee na dhaggeeffadhu gisee takka mee maaloo na dhaggeeffadhu mee. Tole. Nyaata midhaan maraate. Oh. Qo'ee tokko sokki na dhiisi sokki na dhiisi. Si galee? Tole midhaan. Na dhiisi, ani Maa inni qoy. Maaloo didhaa kiyya akkanan ta'in. Qoy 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 Maaloo qoy. akkanan ta'in maaloo. Qoy sokki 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 Waa bari ala sokki deemtee sokki. dhugdee dhufte moo maa inni ati? Dhugeetii miti birrii kiyya akka kana birrii dumbulloota akka hin qabaan. 10,000 hammam? Kumni. Yoo qabaanne Anaa qarshiin yoo guddaadha. qabaanne hooyin. Sokki sokki Akkana jirkiin kana caalaa maa inni? Itaalim narraa taayati narraa taayi. Bakka kiyya osoo buute maal gootaati natti himi. Kun eenyu kenni siin jedhe dur yoo qabaanne Mucaa miskiina fakkaate too maaloo didhaa koo birrii akkanaa naa kennii naa kennii naan jedhe. Gamma yeroo kenniif gaa yoo danda'u baate hoo ishi qoy inni hin du'a. Ishi qoy maal taateeti? Namni amanamu hin jiru jechuun namni namatti namni amanamu hin jiru jechuudha. Akkamitti akkana godha qoy? Akkamitti akkana godha wayinii? Ani jechuudha yaa dukkanni kun yaa bari'uti walagarra inni anaaf inni walagarra. Ani isa yoo argachuu baadhe jechuudha rabbi kinoo hin jiraadhe. Gowwaan isatti fakkaadhaan. Gowwaan isatti fakkaadhaan. Mee bakka kiyya ilaali taa'e mee natti himee. Maaloo mee na cinqite ani cinqii hin danda'u maal akkana hin ta'ini. Bakka yoo qabaate siif kenna. Ishi qoy mi eenyu niin Eh? eenyu dheen Yaa dhengadhaa sitti minaa wajjin nyaanni san kaa. Maarreen. Isa mucaa diimaa san. Akkanaan jedhe qarshii 10,000 itti kennee ta'u lafa akka deebi'eetu qarshii Bakka amma gaagee maal ta'a? Qoy amma yeroodha amma birrii si barbaachisa maa inni nan akkatti ta'a? Birrii na barbaachisu haa dhabu birrii kiyya akkaawuntii kiyyarra haa taa'u. Si galee? Baay'ee baay'ee ofitti aariitan na gubee jira rabbi kinoo wayinee wayinee. Maaloo har'a midhaan akkana ta'a maaloo na nyaate maaloo qoy akkana Qoy, qoy, ta'e qoy. dhiisee echa deemtaa? Wayinee. Barri cabsuu fi qoy maa inni? Itaalim sokki narraa ati mee qoy wayinee makiinaa warga dhaqeetan qaba ani bakka jirutti qoy. Bakka qoy taa'i. Sodi. Maaloo qoy mee taa'itii xiqqoo hafuura fudhadhu bishaan si kennu. Maaloo mee maa inni qoy wanni akkanaa kun bakka gaa egaa inni birriin qabaanni hooshi. Oduu qabaate wayim siif kennaa yubee. Dhugumi maaloo bishaan hafuura fudhadhu. Nama akkamitti amanan qoy nama yeroo ammaa akkamitti amanan? Ati maaliif amantee nama naa kenne egaa birriin. Ani jechuun miskiina ta'een na gaafate akkamitti nama amana? Maal ati haaraadha? Isa kana. Gizee meeqa namatti birrii kennitee nama meeqa sii dhoowwate? Maal inni ati haarawaadha? Haa ta'u immoo jechuudha ganama dukkanni kun yaa bari'uutii jechuudha isa argadheetu jechuudha yookaan akka anatu addunyaa kana anatu jiraata yookaan isatu jiraata. Si galee Maaloo ollaan nu dhagaa. wanni ollaa akka feete haa dhagaa ammaarree. Maaloo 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 dhidhaa koo maaloo maaloo lubbuu koo maaloo akkana hin ta'in. Maaloo nabsee koo akkana hin ta'in. Akkamitti nama amana qoy taane Bakka dhiisii akkamitti nama amana? ani cinqame si jalaa. Ani ben cinqame. Waan godhu wallaalee maal sii godha qoshii. Bocha boof moo kofalta? Maal inni sun? Caawwatu qaqqaama maraa. Piraankii. Sema! Hup! Hup! Hupa! Mee si maraachati? Uumaa akka tila nama jedhu garuu ati. Kabajamtoota Didaa Tiyuub, akkam jirtan, fayyaa jirtanii? Maal, dhiifama naa godhi bakka bareedduu kiyya. Maal boo? Dhugaa rabbi baay'een cinqame, maal ta'an bakka maanni birri amma tanaa jettee an akkatti nu jettu jedhee san rabbi baay'een rifadhe. Walaa nu dhaga'e jedhee ani amma namni dhufe barri nurratti hankwakka jedhee nu jedhe. Kabajamtoota Didaa Tiyuub, egaa akkuma agartanii akka borofaa akka leencatan wanni. An nu yaanne akka piraankii ta'e, maaliif xiqqoollee yaanne. Kanaafin jedhaa, dhiifama naa godhaa. Kabajamtoota Didaa Tiyuub, akka ittiin bohaartan nan yaada. Isin hunduu bakka jirtanitti jechuudha, nageenyi Waaqayyo isin bira haa ga'u. Baay'ee isee as cannaqee kan jira, dhiifama. Dhiifama bareedduu. Ati maa bakka akkasitti barate begee sitti barate. Akka kana kaa abbaa ta'e, kana kaa dubbiin ijoollee maal taaterree? Hojjette jechuudha. Si hojjechuu kiyya bakka. Akkam, piraankii akkamitti agarte? Hin beekne qo piraankii akka ta'u. Tola, akkamittan beekaan bahee dhufu nama nagaati. Amma yoomittuu waan akkanaa hojjette qo'ate. Eshi, akka kana bakka ani itti akka bohaartuun barbaadeyyuu. Akkamittan itti bohaaraa? Waaqa mataa na Ati qoy, xinnuma yoo aartu maa mataa si dhukkubaa? Na dhukkuba gaan coggoraa na dhukkuba, mataa na dhukkuba. Jedhi bakka. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Akka ittiin bohaartan nan yaada. Koomantii qabdammee jalatti barreessaa. Na hojjette. Hojjedheefi jira, nagaan jedhame.